هوي أرمو واي ساعتي شمي ترى دبنا ساعتي كنا قرته ساعتي كن بك ساعتي شمي نقول أتوسني بيتم قرومو قتيني ساك شمي وجين يوتك آتي برسنتي صدوم أفرطم والجال ياو أكيميكي يا بيتي قروانين بيتن والله نمن نابيته إيجا ساعتي أجندة إسنيفته يجو برباديت أوكي إدفايس سيرما براند نساك هاسيو كيسا دايتاني check gochuu dandeessan okay akkas garuu gara sa'aatii shimee kanatti hojjas deebine shimeen bar shimeen ummata miliyeena 62 hoggana ba'ijjaazur bulchammaan Itoophiyaatu nama Oromiyaa bulchu because Oromiyaa tan yoo keessaa baafte Itoophiyaa wanni jedhamu zero injiru lafarra jechuudha so baguma shimeen sa'aatii gommaa godhateen argamin baguma shimeen waan hin taane harka irratti godhateen argamin baguma sa'aatii san godhate Oromoo keessa miqqanyummaan kun baay'atee hidda gadilatee akka malee mataa isin zoorsee jira aangoo wal miqqanyiti Oromoon barnoota wal miqqanyiti beekumsa wal miqqanyiti qabeenya wal miqqanyiti hojii wal miqqanyiti osoo amma barshimeen habashaa ta'e naftanyaa ta'e osoo shimallis abdisa naftanyaa taate sa'aatii akkasii godhatee argame oh my god hin dinqisiifatu ture mariin kee hogganaan kee akkanatti waan akkanaa godhate yaamir baal jettiin jarra osoo jara taate algoorare oromoon baay'ee bilisoomuu dura sanaxaluu qabaa abshaalumuu qabaa sammuun isaa qaramuu qabaa boyicha keessa baha wannan shimetti dhaamadhu sitti xiqqaata shime indoom Rolex miti Rivoli godhachuu qabatta garummoo warra sa'aatii akka ati godhattee kana fuuraa ofiitiin hojjetee godhate akkuma keetitti okay warra shiftaan harka wajjiin irraa murataa jiru nagaya isaanii eeysisiif akka isaan illee dalagatanii konkolaataa bareedaa sa'aatii bareeda akka keetii kana godhatan nageenya lammii keetii eegi nageenyi Oromiyaa keessa hin jiru nageenyi sun immoo kakabachiisu akka hoggansa bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaatitti si waan taateef akkuma yoo suufa godhattu sirraa bareedu kanatti ummanni kan keellee guyyaa bareedaa akka dabarsan osoo sagalee rasaasaan dhageen osoo sagalee homaatu waan nagaya isaanii booressuun dhageen akka nagayaan oolanii galan irratti hojjedhu sanirraa kaafe kophee keellee Valenciaga waan brandi Oromoon hin beekne babbareedaa uffadhu sitti haa tolu shimeekiyya innaa akkasii warri nama miqqanyitan baay'ee bada Oromoo hinaaffaa keessaa baya namni tokko yoo uffate haa uffatu hogganaa namni kun bar nama miliyoona 62 bulcha biyaansi nama miliyoona 20 oltu filannoo irratti hirmaate namoonni sun osoo birrii takka kennanii shime sa'aatii miliyoona 20 bitanii dheengadda bar waan haasa'u yaadatu viidiyoo dabarte irratti marroo wallagga si harkaa qabaati maaliif wallagga fannoo seenuu dhoorkita jaan viidiyoo arraa tanarra maal jaa dheengadda jimaan taane qabee beek arrammoo jimaa'ee xixiqqaasan qabe hay marroo ummata wallaggaa galatooma baga marroo ariitan marroon kunoo wallagga keessa ari'amee misoomni wallagga dhufee maarreeta isaan dalagaan isaanii marrum meelaala osoo nama dhugaan sabaa qabsaa'u ta'anii osoo nama dhugaan sabaa yaadda'u ta'anii sigale mootummaa namni tokko marroo dirribaa mataan isaa mootummaa kanaan aangoo naa gadhiisin jenneen wallahi billa jaawar maamman mataan isaa aangoo gadhiisin jenneen akkitti deemtu kun nu khasaaraa jechuun jiran akkitti deemtu kun Oromoo khasaaraa jechuun jiran sigale cufaa wajji wal ciniinte Suudaanii wajji wal lolte Soomalee wajji wal lolte Eertiraa wajji wal lolte TPLF wajji wal lolte Amaaraa wajji wal lolte yaa namicha na Jabuutii wajji wal lolte Keeniyaa wajji wal lolte sigale akka kun diina ummata baay'isaa jarri wanni jechaanii jira garuu jarri faallaa kana maal akka Oromoon tun diigamtu waan barbaadaniif yeroo maashoo gidee wajji waan akka Oromoon diigamtu barbaadaniif jecha
maal godhan bakka amarroo kanarratti xiyyeeffataniiti abiyyi kana jabeessuu barbaadanii leencoo lotaati isaa galatu kitaabni leencoo lotaa katabe for ever qara'amaa beekamu daawwit ibsaa wayyaanee wajji qunnamtii qaba wanni qabsoon oromootti fuul dura deemuu didde daawwit ibsaatu wayyaanee wajji wal qunnamtii qaba girmaa xurunee itti gadi lakkiseeti Dubai dhaqee maallaqa guddaa daawwit Dubaayitti itti ergee Dubai fuudhee hoogganoota wayyaaneetii fiduu ture ejee barreesse leencoo lotaa waan kana amata meeqa iyyuu turre nuti daawwit ibsaa gufuu qabsoo oromooti osoo gufuu ta'uu baate Kamaal Galchoo akkanan godhu Hayluu Gonfaa akkanan godhu jeneraalota san fakkaatu akkanan godhu hayyoota beeytota nyaatu gartee oromoo tuulama jee maal Hararge jee Arsi jee nyaatu tokkummaa oromoo jabeeysaa hay jennee waan nuti iyyuu turre kun leencoo lotaa ragaabe Jaawar Maammadii sarara ragaaba hojje aboo namni naman galatoonfanne cubbamaadha jara galatoonfadha jarri dhugaanu nuti iyyaa turre arra bifa gartee tartiiba qabduun kan arrabni keessa jirreen heeraa fi seeraan kaanii leencoo lotalleen hagalatu wallahi haga waa balleeyse namni gartee badaan isin firraa eedanan dulloome firoo umaashoo gideeyi kuno kana kitaaba inni barreesse san dhaloota qaraaye warra arra inni paarlamaadhaaf haran godhanii jee filate Jaawar Maammat akkam godhu jira warra gartee faqqadaa wajji walii galee shifeerrotii Harargee tana fixu jiru ummata Arsii buqqisiisu jiru ficcisiisu jiru waan kana yoo yaadattan ta'e hangaasaan afaan Amaaraatiin huletti shanee allee ujeeti amma dura hangaasaan lubbuusaa kennee dubbate haqa namaa kanaas galchaatuma deemala yoo nama jibbitaniis haqa keenya kanaas nuu galchaatuma sokkee siyaasumarra wal dhabne malee nuti obboleeyyani sigale gaafa nuti iyyinu san isin hannarra wal dhabdan mootummaa isin ari'ee maarree taatan taayyee isin jalaa hidhan bebe nu jechuu turan sigale nuti waan jiru quba qabnaa isinitti himu ture arra jawwishaan kiyya kunoo takka takkaan ila isaanii qalatee wajji nyaatu isaanii wajji farshoo dhugu isaanii wajji salu kana gaysiyaasu jira takka takkaan gaysiyaasu jira faqqada waan nuti gartee laal duraan durbanne huletti shanee allee uje hangaasaas huletti shanee allee shaneen nama fitu jirtu tamarroo dirribaatii miti jeetumaan anis gaadha geeyti hangaan qabutti iyyuu ture jechuudha kuno arra hayyoonni gayyaasu jiranii itti fayyadamuunoo sirra jirti jechuudha ay jetteetuma hidhiiftu teetuma way akkana nu godhani ajaa'iba jetteetuma bira kutuun sirra jiru silaa osoo ummanni oromoo ummata jabaa ta'e kitaaba leencoo lotaa guyyaa dubbifnu san daawwit ibsaa akka funyaan qabdee heeraa fi dhiyeeffachuu qabdaa jechuudha akkamitti inni diina oromooti wajji dalaguu ture akkamitti inni diina oromooti wajjiin gartee osoon namni dhumu osoon qeeroon meeqa gartee boshoyni meeqa akka wanti akka khillee lukkuu kana dhashaq jettee wayyaaneen tun gartee mataa keessa dha'u jirtu sigale waalaikum salaam warahmatullah osoon gartee akkana dhawamu jiru namichi gartee urum duuti isa jibbite kun qabriin isa didde kun daayibara fi kaayee haga irratti gurbaa marroo kana diiguudhaaf halkanii guyyaa gartee dulloota akkasaa gartee kaa narsingoomi biyya tana gale kana jaare ololoo obsisaa jira sigale filmaata jeeti gaafa isaan ililli hoteelitti walgayitaan viidiyoo nanaasa yoo yaadattan ta'e mararaa guddinaarraa quban qabu waan kana namni oofu jiru daawwit ibsaatii jeetiin daawwit ibsaa kana rukute gaafas namni na hordoftannee yaadatte arra Jaawar maallaqa hanga isaan fudhatanii wajjin gabbaasee jechuudha haga isaan fudhatanii wajji gabbaase
Mallaqa fudhatan rakkoon qabu. Garuu gogaa Oromoo qabsoo Oromoo uffatanii alaabaa Oromoo jala dhokatanii sabboonummaa keessatti dhokatanii ummata Oromoo nyaachuu yakkaa jechuudha. Yakkaa jechuudha.